Ani na jechuu barbaadu waan na gabaabdu. Maatiin barii ka'ee gaafatamaa tattaafatuu fi hin qabne yeroo hundaa ni beela. Biyyi jagna lubbuu isaa isaaf kennu hin qabne yeroo hundaa garba. Biyyoonni amma lafa kanarra jiran nuti arginu warri abbaan fedhe akka fedhetti itti roorrisu waraanatu isaan irratti. Diinni ufii akka amma nuti argaa jirru akka jagnoonni keenya nu barsiisanitti waraanni ni beela'aa, ni dheebotaa, ni dadhabaa, dhumarratti diina isaa mormarraa buusuufidha. Yoo kana godhame malee haati ufii fi abbaan ufii safuun argatu. Goototi keenya kan nu barsiisan bakka amma isaan nu geessisantu jira. Bakki nu hafe immoo ni jira jechuudha. ያሰፈሰፉ ጠላቶች አሉ። ስለዚህ እነዚህን ጠላቶች በንቃት ጠብቅ። በንቃት ለመጠበቅ የምትችለው ደግሞ በንቃት የሚጠብቅ ጠንካራ ሰራዊት ሲኖር ነው። ይሄንን ጃስቲፋይ ለማድረግ ይሄን በህብረተሰቡ ውስጥ ተቀባይነት እንዲኖረው ለማድረግ
irabana ega beno basan Jalan Kenya